Irreechi irree keenya dhaamsa hidhamtoota Oromoo kanneen mana hidhaa jiran irraa ergamte. Yaa uummata Oromoo baga nagaan geessan irreecha barana yoo isinitti ulfaattes ajjechaan garasiif haleellaan garana baga booqaa birraa argitan bacaqee gannaa baatanii roorroonis hammaattu baguma dhalattan Oromoo taatanii hamtus taatu rakkoon Oromummaaf qofa jabeessaa eeggadhaa warra garaan bofa magariisa fakkaatee dhokatee isinidda bu'aan isaa daaraadha akkuma ibidda wanta yeroon fidde yerootu dabarsa cittoo irratti fanxoo yoo ta'es naqarsa tokkoof tokko dawaan tokkummaa cimsuudha lolaan taatus tolaan Oromummaa tiksuudha. Oromummaan eenyummaadha yoomillee waakkannu majjii alagaatiin gonkumaan daakkannu alagan alagumaa abbaan fedhe haa iyyuu Oromummaa nuuf hin caalu fakkeesseef eenyuyyuu. Ila yaa Oromoo ila yaa saba koo eenyutu naaf hidha jabeessee caba koo eenyutu naaf beekaa hubatee dhaba koo eenyutu naaf eegaa icciitii mana koo eenyutu hubatee naaf duucha qaawwa koo eenyutu naaf bitaa qoratee dawaa koo eenyutu naaf haqaa ijarraa mimman boruuf gaarii ta'a kophatti dhibamnan kanan isin dhaleefuu isinitti hirkachuufi icciitii dhoksaa koo isinitti himachuufi dhugaa ilmaan kiyyaa barbaadee galchuufi gabrummaa maseensee bilisummaa dhalchuufi jedhee isin gaafata qabsoon hangafoota eenyummaa jabeessaa Oromummaan dhaloota irreechi irreedha irreetuu nu tiksa tullu addunyaatti baaseetiin nu ibsa. Irreechi irreedha irreetuu ummata irree isaa garuu abba kunuunfata irreetuu hireedha yoo itti beekanii ittiin murteeffatu galma akeekanii yaa waaqa booranaa yaa waaqa bareentu rakkoo qabu maraaf si kadhataa hundu bacaqee gannaa baane booqaa birraa agarre gidiraa nurraa dhaabii akka nutti hin dabarre gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa waaqa nagaaf jaalalaa situu gabrummaa jibba tokkummaa kennuuf kenni akka wajjin dhaabbannu dhaamsa Oromummaadhaa akka waliin dhaammannu garaa bal'aa nuuf kenni akka waliif obsinu icciitii sabaa eegnee akka diina dhoksinu wallaalaa keenya maraa akka waliin gorsinu kadhaa keenyas dhagayi abaarree akka gogsinu warra dhadhaa keenya nyaatee dhagaa nutti fudhate warra teessoo korsiifnee ulaa nutti cufate warra gaafii gaafannaan haqa keenya ukkaamse warra hayyoota hidhee ija keenya nu jaamse warra nama ajjeesee lubbuu namaan jiraatu warra dhiiga lulaasee harka dhiigaatiin nyaatu warra maanaa sabaa ganee imaanaa ormaa baatu warra daandii haqaarraa daandii raqaatti kaatu warra ilmoo ajjeesee haadhaaf abbaa boochisu warra qawwee abdatee saba isaa doorsisu warra aangoodhaaf jedhee qomoo isaa gidirsu warra faayidaaf jedhee dhiiga lammii isaa jigsu warra Oromoo ta'ee Oromummaa isaa gane eenyummaa keenya cabsuuf balbala diinaaf bane warra dhugaa awwaalee dubbii sobaa moosisu warra maatii ajjeesee ilmaan isaa boochisu warra dhiigaan guddatee warra ajjeesuu jaalatu warra seenaa balleessuuf ummatatti dhaadatu warra fakkeessuu malee warra fakkeenya hin taane warra ajjeesuu malee lubbuun baatuuf hin naane warra qulqulluu yakkee yakkamtootaan dhaadatu warra siidaa bineensaa boroo fi dhaabbatu warra garaa jabaatu warra seenaa hin beekne warra imaanaa nyaatu warra waadaa hin eegne warra sobaan guddate warra dhugaa awwaale warra safuu hin beekne warra duudhaa wallaale warra diinaaf hojjatee ajjuu isaanii milkeessu warra hayyoota hidhee gurguddoota xiqqeessu warra teessoo irra taa'ee teessuma nama dhoorku warra mul'ata sobaa warra galmisaa fokku warra gogaa olaa uffatee saba keessa dhokate warra dhiiga ummataa madda galii godhate gurraacha garaa garbaa uumaa odaa shananii dhugaa yoo si waamatan homaa sirraan dhabanii waaqa hora finfinnee waaqa hora harsadii Oromoo ta'uu malee nuti homaan qabnu badii Oromummaadhaaf duune Oromummaaf hidhamne mirga uumamaan qabnu ilmaan namaatiin dhabne yaa waaqayyo yaa uumaa gabrummaa nurraa kaasi bilisummaa dheebonne dheebuu jalaa nu baasi Oromoonni hundinuu warri keessaa fi ala gufuun isin hin dhayin mirgaan bahaatii gala tokkummaa keessan cimsaa bahuuf gabroomsaa jala
miliyoon guddifatee booddeen minilik dhala. Iddoon haaromsa qabsoo irreecha ta'uu beeka. Dhugaa saba keessanii waadaa galuudhaan eega. Dhiigni ijoollee Oromoo harsaditti lola'e. Lafeen ummata keenyaa manadhatti boba'e. Osoo biyyaa baqatu kan bineensaan nyaatame. Diina afoo dhaabbatee kan rasaasaa waddame. Dubbannee ittiin baanu gurguddatu salphate. Haqni bakka dhabeetii shirri iddoo argate. Warri sabaaf dhaabbatee aarsaa hedduu kafale. Har'a sobaa yakkamee mana hidhaatti gale. Qeerroon sabaaf qabsaa'e har'as diida jedhame. Jiraachuun haa hafuuti adamfamee hidhame. Kanaan maal jettu biyya, kanaan maal jettu saba? Oromoon hanga yoomii haqa saba isaa dhaba? Hanga yoomitti duunee hanga yoomii hidhamna? Gaaffii mirgaa gaafannee yakkamaa maaf jedhamna? Waliin qabsoo eegallee maaf waliin hin goolamnu? Maaf adeemsa jalqabnee kan karatti wal dhabnu? Quba walitti qabuurraa harka wal qabuu wayyu? Wal nyaachaa wal hamachaat madaan keenya hin fayyu. Qabsoon ummata keenyaa maaliif guduunfaa dhabe? Tokkummaan saba keenyaa fira moodiinaan cabe. Nu waliif galuu dhiifnee maaliif orma komannaa? Dhimma dhuunfaaf wal dhabnee maaf kasabaa godhannaa? Ulee diinaa baattanii fira hin fakkaatina. Ergaaf ergama namaan oliif gad hin kaatina. Warra maqaa sabaatiin sobee gaara yaabbatu. Warra ejjennoo dhabee bakka meeqa dhaabbatu. Obsaan maqaadhaati yeroo muraasaaf gorsa. Diina abaaraa dhiisaa abaarsuu isa gogsa. Inni osoo haqa beeku haqa keenya awwaaltu. Inni diinatti galtee saba kan kee wallaaltu. Inni diina boonsitee ummata kee boochiftu. Inni qawwee baatteedhaaf saba kan kee doorsiftu. Inni ofii keetiif nyaattee saba kee beelessitu. Inni ofiif dheebuu baatee qomoo kee dheebessitu. Inni dhugaa dabsitee soba bakka qabsiiftu. Inni seera cabsitee heera bakka dhabsiftu. Inni safuu wallaaltee sirna sabaa cabsitu. Inni haqa awwaaltee seera uumaa dabsitu. Jaalala biyyaa dhabe hundumtuu si haa jibbu. Teessoon kee humna dhabee si jalatti haa sirbu. Dhiigni ati jissite lafeen ati cabsite. Hirriba si haa dhoowwu dhugaan ati dabsite. Jedhaa waaqa nuuf kadhaa haadholiif manguddoonni. Xinnaan guddina dhabee salphatee gurguddooni. Gaafiin keenyan deebinee gumaan qeerroo hin baane. Injifannoon barbaannu akka yaanneen taane. Qabsoo teessan haaromsaa hundi qeerroo fi qarree. Bakka yaanne hin geenne nu gantee jirti jarreen. Kadhaa fi kakannaadhaan galmicha erga galanii. Ulfa lubbuun guddate nafxanyaadhaaf dhaalanii. Ummanni keenya martuu firaaf diina beekadha. Daangaa dhiigaan sararee tokkummaadhaan eeggadha. Osoo hin kabajamin Oromoof Oromiyaan kanniisa mootii hin qabne ni taati Itoophiyaan. Barcumaa fi ulfinna abbatoof jalatti eega. Oromoon garaa laafus garaa jabaachuus beeka. Wanta Oromoon eebbise yoomuu hin abaaramu. Garuu dhugaasaa dhabnaan sobaan hin araaramu. Kan baranaan nu gahee bara egereenis nu haa ga'u. Irreechi bara kanaa bakka haaromsa qabsoo Oromoodhaa haa ta'u. Galatooma. Hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa damee Maakalaawii irraa. Yaadannoon walaloo kanaa aartistii Oromoo Haacaaluu Hundeessaa fi namoota sababa ajjeefamuu isaa hordofuun manneen hidhaa jiraniif nuuf haa ta'u jedhaniiru. Walalicha seenessuudhaan kan isin dhiyeesse Aanusmaan Baay'uutii ayyaana gaarii.